dam san kaba specific ra oromota dalotal manar gate fin dam sakaba dam sagaba wuli fshir guda video khana gabusa da khara whatsapp ki wuli ergada warren bi khisi rokar kudandan wani na ma saudi mo khana bi fabar rutinis gadin di sa arror bi jaram bresa akawr bi yaw ndu bsonto barre faman gadin di sa wan ta kan sri qabson promoda kaysatu makadum summa romotin barota era da harage kaysatu ma defatte abotin ten khuman taban gobel rae gali badda fi gammo jergayt wore gabada turan abotin ten yetan qabso romoretti wore gabada turte tuni takka bisumma romotif wore gaman lama tokumma romoda egudaf wore gaman sadafa mirga oromon uman qabtu khan dabde debi sudaf wore gaman abotin tenya ababayun kenya khan badda fi gamoji harge khaysati maqa addabsumma oromoti wore gamada turan takka oromo kutadan addaqodu oromo amantin addaqodu oromo ganda fi gosan addaqodu ratti tiye fatani himbe khan kana sammu khaysan daban qabso addabsumma oromo datan gamoji fi badda harge dibatutti gafo guntonni addabsumma oromo da kristana fi waqifata islami wal kaysa somalien ajjeftu addanafnu akka oromon addanin bane fakkenye to kuma oromo da ta hudaf waji woregam qabri takatto jawalam kan wonin kasuf harargen qabso oromo da khaysatte fakkenye to kuma dat harargen qabso oromo da khaysatte fakkenye to kuma dat kana akkumti khaytanjir arsirra dufe harargetti woregam tulemarra dufe gonnime harargen woregam walla garra dufeeti harage woregan wallo ra dufeeti harage woregan jimma fi elbaburu ra dufeeti harage woregan kana manguddo da fi hawon oromo da kana harage da akka garibbe kan kunundinu walla fi harage da ummanisitis tokumma oromotti amananif wan tokumma oromotti amananif wan uguman bilsumma oromotti amananif oromonni nanno undarra dufe qabso dabalame badda fi gammoji harargee khaysatti tokumma da woregame qabri takatto jawale kana wonin kasuf harargeen qabso oromo da khaysatti mallatto tokumma da ti male mallatto digum saatiimti mallatto tokumma da ti male mallatto digum saatiimti kana wanin juufijir qamsi kun qamsa turuta qamsa dalota dabruta dabse maaso adajir kun amma wonni amma mulocha adajira zamana odipada wonni mulocha adajira oromo khuta dan qodu bre khutani gabboriti oromo ganda fi aradda ngosan qodun astema adajirt fakken barota barota shanan dabre khana khuta arsitti irkatani khuta wallaga abaru datu ifa ifatti mulocha adatur kuni kadrota odp datin kadrota opdio datin akana ma khuta arsi farsu akana ma khuta akatani fakatani khuta wallagatti basani dulu datu mulacha datur kuni kayu aboti khenyati kuni kayu ababoti khenyati no harargen takka sena qabso oromo da khaysatti oromo khuta dan addan bafte oromo khuta da walid dulchifte oromo amanti dan qodde arabsite himbeet wallala khinyra hangabe kha khinyatti worren qabso ratti woregan worre maqan dawme fi worre maqan hin dawmin hundinu tokumma oromo da ti foregam kana sammu qabadda wan kana barre famanis barre sen gaddi sudata qarota fa dabru akana ma arsi jalatu fakkeysani
arsii faarsanii arsii ilma gootaa arsii ilma jeenaa godhanii wallaggammoo amaara galchuu kuni siistama ammaan tana oodiippaan karaa dabbalootiitiin deemaanii turte hoowaa waraabbii evidensii gahaa lafaa qabu dhugumatti oromoon jibbaa olii qabdi dhugumatti oromoon amantii waliin buutee beekti dhugumatti oromoon gosaa fi godinaa waliin buutee beekti noo. Takkaa waliin buutee hin beektu kun ajandaa oromoo walitti buusuudhaaf let me give you simple example jira keenya oromoon dheengaddu bahan tokkummaadhaan dhaabbattee qeyroon baalee qeyroon harargee qeyroon wallaggaa maddirraa gammoojjii fi baddaa keessaa lakaanii afaan tokkoon dubbachaa turan dheengaddu arraan tana yoo ilaalle wallagga madditti ignore goonee jira shanii keessa jira fedhanaa dhumanii ifii wal fixa warjuu jira ifii wal fixan haa wal fixanii haa wal nyaatanii maal nuu dhaba warjuu jira. Sigalee boodarra maaltu dhufa yoo arsii keessaa rakkoo rakkoo dhagaate arsii ifii wal nyaattee haa wal nyaattu itti aanuudhaa ta'a kun siistama OPDO'n karaa dabbaloota isiitiin oromoo keessatti appilaay godhaadhaa jirtu kan akka gaariitu wadda meebii arra isiniif hin galu ta'a meebii arra nu gattan ta'a garuu maqaa harargeedhaa yaammatanii maqaa goottan keenya haa wareegameef haa yaammatanii hogguuni kutaa oromoo tokkoo fi amantii oromoodhaa takka arrabsan. Wanni kun ilmaan harargeedhaa wanni hubachuu qabdan hagammaan tadaa wali nuti himannu nuti qabsoo oromoodhaatiif fakkeenya abbootiin teenya abaaboliin teenya wanni dhumteef tokkummaa oromoo eeguudhaaf qabsoo oromoodhaa galmaan gahuudhaaf yoon an kufees qabsoo galmaan gahii walitti dhaammachaadhaa wareegama. Gooha arraan tanaa tana waca arraan tanaa kana laallee zamana namuu miidiyaa gubbaa wacu kana laallee. Seenaa abbootii keenyaa akkan xureessineen amaanaa isin dhaa'u barbaada. Wanni itti aanu ta'u har'a kutaadhaan ignore ol goone qeyroon kalee wajjin dhaabbachaa turte akka kutaadhaan wal dura dhaabbattu har'aan tana oodiippaan irra dalagaadhaa jirti. Honestly speaking har'a wallagga keessaa maaltu deebaadhaa jira? Guji keessaa maaltu deebaadhaa jira? Fetarumuun haa wal dhooyitu. Garuu miidhaan qeyroo kalee afaan tokkoon dubbattee wajjin dhaabbatan arraan tana garaagarummaan waamteeti dur hogguu finfinnee keessaa yaa'an takka kaate oromiyaa guutuu kee dhaabbata arra wallagga rakkoo jala jiraachuu ilaallee garra hidhageenya we have all information qeyroon biyyaatiin ni beekti gujiin maarreen fedhushaniin haa ta'u fedhushaniin haa ta'u garuu hogguu oromoon takka rakkoo jirtu all oromo is for one oromo one oromo is for all oromo. Oromoon oromoodhaaf dhaabbachuu qabdi oromoon garaagarummaan qabdu oromoon daangaa habashaan nu idduu kaayee ittiin nu qoodee wal daangeessinee wal muruun qabnuun kaayyoo qeeroodhaati kaayyoo qabsoo bilisummaa oromoodhaati jirree waan kana sammuu qabadha arra waan kana irraanfachaadhaa jirra arra waan kana dhugaatana daganneeti ifii wal qoonnee diina nu fixu teenyee walin laalaadhaa jirra. Yoo waa wallaggaa kaafte ma namni waa'ee wallaggaa kaasuu qaanfatee uummaan tan irredduu namaa qaanfatee kuni waan OPDO'n duubaan irra dalagaa jirtu maa qaanfatan lakkii ifiif godhan dantaa isaaniiti isaantu ol dhaa jira isaantu shaniif keessaa hin baasin shaniin dhaaba riphee lolaadhaati fetu jabaatte fetu laaffatte they deal with the government waraana mootummaadhaati wajjiin deal godhan. Garuu innoosantiin arra wallagga keessaas haadha oromoodhaatu bo'aadhaa jira daa'ima oromootu bo'aa jira daa'ima oromootu barnoota dhabaadhaa jira the same thing happening in Boranaa Guji. Wal bira dhaabbachuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf deeggaraa shanee ta'uu hin qabdu deeggaraa OPDO ta'uu hin qabdu oromummaa qofatti yoo amante yoo qaamni kee tokko miidhamaadhaa jiraate haatee walii dubbachuu hin dandeenye divide and the ruling alagaan irratti apply godhaa turte suni ammallee. Deemaadhaa jirti jechuudha divide and rule gargar baasii waliin cabsi alagaan nu keessan ammallee nuwaatu ifirratti apply godhaadhaa jira arra duuba OPDO'n ragaa guddaa fibbaate dabbaloota si hundaa odeeffachaa jirti kana biyyaa dabbaloota duraan dhohattee duubaan dalagaa turte hundaa'uu deeffachaadhaa jirti hundaa'uu galfachaadhaa jirti dabbaloonni si hoowwanii dalagan hundinuu OPDO'n dalagan. I'm not going to blame any individual. Dhaaba ODP dha hoogganoota ODP ti blame goona malee not individuals not anymore. Akka muduraa nam tokko irraa haasoo miti akka jaarmeetti dabbaloota isaa bakka hundarra madatanii sooshaal miidiyaa gubbaatti ramadatanii
Oromo addan qoduudaf kara hundan hojjechaadha turan. Duuba ilmaan harargeedhaa wanniin isinii dhaamu. Wanniin isinii dhaamu. Qalee Oromoon kutaa hundarraa maqaa qabsootiin qabsoota dabalamuudhaaf lafa teenya keessa dhufanii ollaa keenya keessa dhufanii nu amananii ummanni kun ummata tokkummatti amanu. Ummanni kun ummata jaalala Oromoodhaa qabu. Ummanni kun battal. Harargeen bosonan qabdu garuu ummanni siidhaa boson. Ummata amanamaadha jedhanii kan Arsii keessaa na dhiiga mataa bara harka keessa qabsaa'e. Guutama hawaasa bara harka keessa qabsaa'e. Warra Wallagga irraa dhaqee jechuun wareegame bara. Wallagga fagoo irraa dhufeeti galaasaa dilboodhaa jireenya isaa irra guddaa harka keessa taa'e. Maqaa qabsootiin. Ijoolleen tuulamaa achi dheexee jechuun wareegamte. Maqaa qabsootiin. Waan ummanni garaan ummataa battalateef waan ummanni kun ummata dhugatti qabsoo Oromoodhaa tana dabarseen kenniteef waan ummanni kun Oromoo ija takkaan laaluuf waan ummanni kun Oromoo addan qoonnee fi lafti qabsoodhaa mijjooytu Harargee taatee Harargee dhufanii Harargee keessatti awwaalaman. Arra seenaa san irra deebinee namni keenya namni Harargee maqaa dhawatu hugguuni Oromoo kutaan adda qoodee amantiin adda qoodee abaaru. Deeggaruun seenaa abbootii keenyaa balleessu. Honestly speaking. Goottan Harargee keessaa kan maqaa qabsoo Oromoo tanaan achi keessa wareegame. Tokkummaa Oromoodhaa eeguun alatti takkaa Oromoo kutaadhaa fi amantiin diiganiin beekamu. Arra yooni nama maqaa Harargeedhaa dhawatee Wallagga abaaru deeggartee harka dhooyteef. Yoo nama maqaa Harargeedhaa himatee Arsii abaaruuf harka dhooyte. Yoo nama maqaa Harargeedhaa himatee tuulama abaaruuf harka dhooyte seenaa abbootii teenyaa tan qabsoo tanaaf wareegamtee amaanaa isaan rafuu san seenaa isaaniis billeessineeti amaanaa isaanii nyaachaadhaa jira. Kun dhaloota ammaan tanaa dhaloota Harargeedhaati. Oromoon akka waliigalatti Oromoon takkaa Oromoon seenaa keessatti kutaadhaa walitti buutee beekti. Oromoo iddoo kutaan hin jiru. Kutaa waan jiran kana amaaraa akka jira keenya. Wallagga Oromiyaadha. Arsiin Oromiyaadha. Arsiif Harargee duudaan kan jira. Habashaadhaatu addan qooduudhaaf ni duukaa'e. Asii achiin Arsiidha. Asii achiin Harargeedha. Wallaggaafi tuulama duudaan kan jira. Alagaadhaatu qooduudhaaf isin asii achiin Wallagga jamtan. Asii achiin Shawaadhaa alagaadhaatu iddoo kaa'e malee Oromoo iddoo daangaan hin jiru. Akka bittaadhaaf mijaa'uuf akka waliin dhawuudhaaf wal nyaachisuuf mijaa'utti alagaadhaatu kaa'e malee Oromiyaa keessa Oromoo iddoo daangaan hin jiru. Kana sammuu qabadha. Irreedduun keenya sammuu habashaan nu keessatti habaqaalisan arrallee keessaa baasuu hin dandeenye sabboonummaa kutaadhaa qabna. Kutaan kun keenyuuti. Kutaa alagaan ittiin dallanu ijaare kana yaammannee dallafi ijaare teenyee angoota Arsiiti. Angoota Harargeeti. Angoota Shawaati. Shawaa fi Arsii fi Harargeen hin jirtu Oromiyaadha. Karra jiraatus ilmaan Oromoodhaati. Isin hin galuta. Kun dhawaa ta'an gaafa dammeettan isin keessaa ba'a. Oromoon Arsii dhalatee fi Oromoon tuulama dhalate siif wal qixa. Lafa Oromoo irra jiran dhiigaan Oromoodha. Kutaa amaaraatu iddoo kaa'e ya Arsii kiflaa hagar ya Harargee kiflaa hagar ya Shawaa kiflaa hagar kana amaaraatu nuuf fide malee Oromoo dhiifeeteen godhanne. Feeteen godhanne arra duuba waan habashaan nuu kaa'e kanaani Arsiifi qabee goonni keenya Arsiifi qabee Wallagga amata shan abaaruu amata afur guutuu Wallagga abaaruu yaalmaan amaaraa yaalmaan marreedhaa. Hartokkoon silaa Oromoo hunda bifa takkaan laalee gaafa Arsii faarsu Wallaggaas faarsee Shawaas faarsee Harariis faarsee yookaanis gaafa Wallagga abaaru hunda waliin abaare tokkummaan sun tuqamaadhaan jirtu. Yoo Oromoo tokkotti hirkattee Oromoo tokko Oromoo dhugaadhaa gootee Oromoo kaan Oromoo kijibaa gootee kuni tooftaa itti diinni nuun bitaa ture san arraas deebiteeti dhaloo appilaayi godhaa jirtaa jechuudha. Akkasii waan kana barreeffamaan hin gadhiisa kan ijoolleen biyyaa agartu yeroon qabu bakka dalagaatiin jira. Waan hin godhuun qaba. Fayyaataa walii dabarsaadha. Keessattuu ijoollee biyya keessaa awwaarnessii kan kennuu qabnu ijoollee biyya keessaati.
I'm not focusing on individuals, not anymore. But ugaa jirtuu tundo yoon duu dubanne seenaan abbootii keenyaa seenaan abbootii keenyaa qaqqabsootanaaf wareegame akkamitti wareegamanii maaliif wareegamanii waan keessa gabbuun caffeeraamis maal jedhaa arra kutatti duraa ban amata afur kutaa wallaggatti kutaa shoot duraa ban amantii kisaa duraa ban ammatatti aantu gosatti duunu ta'an gosaanii wal afaan ka'u ta'an kudha jandaa opiniyoodhaati oromoodha gosaa wal afaan deebisuudhaaf ta'an caffeeraamis maal jennaan jaa. Okay, I'm coming. Oromoodha gosaa walitti deebisuudhaaf ta'an haga muduraa tawallaggaa shaneenne yoosne shaneedhaa haa fixanii haa dhumanii maarreedhaa ilmaan amaaraatii ilmaan pheenxeetii isaan oromoo qulqulluudhaa miti jaame huun harka dhabee fi huunis morme ka mormees garuu dhugaan jirtu ajandaan oppidoo asitti dhaabbachuu deema no ajandaan oppidoo gabbu'eeti oromoo kutaa kiyya keessa ati oromoo asitii miti bahi narraa bahi santu dhufuudhaa ta'a tuulama keessa ati warra tuulamaatii miti arsiidhaa deem ganda keetti gali ati harargee deem ganda keetti gali ati wallaggaa maal asii goota kanaatu dhufuudhaa ta'a kun ajandaa oppidoodhaati achi biraas gakkuti ajandaan oppidoodhaa gosa gabbuudhaa deema oromoo gosaa wal afaan kaahu gosaa wal nyaachisu onaa wal afaan deebisu tanaatu dhufuudhaaf deema. Just giving you awareness. Kuni waan dabaloonni oppidoodhaa amata afran dabre walitti dhaabanii godhaa turan ragaa hedduu maxxansa.